taane. Sii galee jireenya keessatti waaqayyoon ofirratti sodaadha. Dubartiin kabajamuu beekamti. Dhiiras qabeenyaan bituuf hin fiigina. Qabeenyaan qaba, birriin qaba, dhiiran bita jetta taanaan never asiin otoo kutte dhiirri waan ati birrii qabduuf sitti nafu. Kana beekadhu. Dhiirri jaalala barbaada. Dhiirri mana isaa keessatti kunuunsa barbaada, naamusa barbaada, tasgabbii. Isa sana ta'uufoo otoo bultii hin dhaabin dura, gaa'ilatti otoo hin galiin dura, ani dubartii mana kiyyaaf kaamettiidha jedhii of gaafadhu. Mana kiyyaaf ani gaheettiidha. Yoon heerume bultii qabachuu nan danda'a. Yoon heerume ani abbaa manaa koof dubartii amanamtuu ta'uu nan danda'a jedhi. Bakkee dhumarratti bakka argitanitti hin baala gatiina. Bakkuma argitanitti dhiira barbaaddan faana akka barbaaddan hin ta'e. Boonee ko kanum asumaanis kanatti naa dabale. Dhiira ofii yaa fakkeenya dubartoonni keenya kanallee itti naa dabali. Fakkeenya dubartoonni keenya dhiira uffata tolu, dhiira suura ka'uu tolu, dhiira ispaaltiirra dhaabbatee silkii manamaan ergifatee viidiyoo waraabee waan mimmiidhagaa lakkisuu kana jaallatan. Dhiira ofii jaallatani otoon taane dhiira sin jaallatu gabaree maaf hin ta'e. Gabaree mana namaatti galu maaf hin ta'ini. Dhiiruma sin jaallatutu wayya malee dhiira ofii filattanii jaallattanii harka seentan taanaan caban taane cabdanii keessaa baatan. Dhaamsa koo itti fufi. Yaa kanaafi dhiirri otoo gaa'ila ganama dubbadheen ture waa'ee kanarratti. Gaa'ilatti galuudhaan dura bara kana gaa'illi diigamaa waa'ee gaa'ila diigamaa kana ganama kaasin ture mana kootti jechuudha. Na dhagaa turtan ijoolleen mana kiyya turtan ganama. Tokkoffaarratti gaa'ila wanta jedhameef gara gaa'ilaatti deemaa jirra malee hiikni gaa'ila nuu galeef gara gaa'ilaatti deemaa hin jiru. Innis dhiirri tokko gara jireenya kee ni dhufa. Siyaasuuf siisaa sin barbaadaa siin jedha. Tolee jettaan. Malee ani of ga'eera dubartii haadha ta'uudhaaf dubartii heerumuuf ikkoo waanuma heerumni sitti dhufe qofaaf heerumtamti yookaan umuriin kee waan heerumarra ga'e qofaaf hin heerumiin. Maaliifan heerumuu qaba? Jireenya akkamii jiraachuun qabaan? Ani dhiiran na jiraachisa bakka inni waan qabeenya qaba jedheef fiigdee ittiin dhaqin. Ani man dubartii mana shabattu ta'uu nan danda'a. Haadha ta'uu nan danda'a. Akka haati koo anaaf cabde kana gorsi kun hin fayyada. Dhugaadha isinitti nima. Har'allee immoo namni takka hin dogoggora. Lammaffaa akka hin dogoggorreef cimsiiti uf qabi. Cimsaa uf qaba. Dhugaa rabbi nuni miidhamoota karaa meeqa? Keessumaa betelee warroonni kushinaa namaa keessa dhaabbannu miidhamoota karaa meeqa? Gaa'ila keenya kabaju. Maal jechuun barbaade? Dubartoonni keenya dhiirri waan sitti dhufe sin jaalladha siin jedhe qofaaf gara bultii hin deemin. Dubartiin tokko heerumuudhaaf ulaagaa heeruma keessatti gaa'ila keessatti jiru gaa'illi godoo miti ijaarteen diigduu haadhoo koo waan ati beekuu qabdu. Dallaa horii miti har'a ijaartee bor bakka sanaa jijjiiruu hin dandeessu. Haga addunyaa kanarra jiraattutti manuma sana keessa jiraatta. Gaariis yaa ta'u badaas yaa ta'u isuma sana faana jiraatta. Garuu dursiiti gondaan otoo hin dhufiin dura daaraa naqatu miti warri keenya. Dursii atillee miidhamni tokko gaa'ila kee keessatti akka hin dhufne gaa'illi kee gaa'ila cabarbaramaa akka hin taanee fi dursii bakka ofiif laaddu. Dursiitii haadha ta'uuf haadha manaa ta'uuf ogeettii dubartii ogeettii jireenya isheef ishee bakka laattu. Mana ishee kunuunsuu ishee dandeessu qabachuu ishee dandeessu kan kee yoo ati qabatte eessayyuu hin deemu si jalaa. Garuu alalee yoo ati taate abbaa barbaade sirraa fudhata. Si galee akka arge yoo ati taate akka argetti dubbatta yoo ta'e si dhiise deema. Qabeenya keetu ati miliyaara mataarraa gaditti gonfite dhiirri qabeenya isaadhaan sitti naafu. Never. Galatoom. Kanaafi waan birrii itti baasteef waan qabeenya itti baasteefi dhiirri tokko natti hafa jettee hin yaadin sitti nafu. Yoo onneen isaa si bira hin jiraanne maallaqa sana tarii sirraa fudhatee sitti fayyadamuu danda'a. Garuu onneen isaa si bira hin jiru taanaan never sitti hafuu hin danda'u. Maallaqa dhiisi. Dhala sirraa qaba taanaan garaaf qalbiinsaa si wajjin hin jiru taanaan dhala sana sirratti gatee deema. Ilma dhiiraa jechuun akkas. Garuu gaafa onneensaa si bira jiraatte yoo ati fokkistuu taate illee si kunuunfatee suma faana jiraata. Malee ani waanan qabeenya qabuuf, ani waanan mana qabuuf, ani waanan akkas qabuuf akkan barbaade isan godha, akkan barbaade isan shoorsa yoo jette no si wajjin hin jiraatu dhiirri. Jaalalaan qabachuu yaali. Kana gochuudhaaf immoo dursii ati gaheettii ta'ii argami. Mana keetiin umurii miti murteessaan. Har'a waggaa 20 waggaa 25 24 ta'uun qaba sana ta'uuf dubartii akkasii ta'uuf umuriin koo achi hin geenye hin jedhin.
Sigale umurii keessa jirturraa kaasii gaa'elli maal akka ta'e xiinxali. Ani jireenya akkamii jiraachuun barbaada. Waaqayyo jireenya dachee kanarraa hagan jiraadhutti naa kennetti ilmaan akkoo akkamittan guddisuu barbaada. Mana koo akkamittan qabachuu danda'a jedhiiti gaa'eetti gaafa taate gaa'elatti gali. Kuni jiraa yoo jenne immoo hin jiru bara kana. Inni kan keenya asii iimoodhaan wal janajjanu har'a walitti dhufanii gaafa ji'a lamaa isheen galtee booleedhaa bira jirti. Maaliif? Haadha qabdaa, abbaa qabdaa, namni tokko wal bartee walitti dhuftee miti kabajaan warra keetti jaarsummaa ergate jaarsummaa 8 warri kan jedhan jira. Akka kan keenyaatti jaarsummaa jedhama, akka aadaa shawaatti garuu 8 jedhama miti. Hin jira waan akkasii. Wal barii rakkoon qabu si bareemti, si jaallatee miti kabajaan maatii keettaa ergatu. Abbaansaa mana warra keetii dhaqee intala keessan ilma koofan barbaadee dhiyeessii haa gaafatu ni maatii kan kee. Bakkuma jirtutti lamaan keetu as jiraadhu rakkoon qabu. Biyyuma kana keessa jiraadhu. Walitti dhufeenyi keessan hojii irratti ta'uu qaba. Atillee innillee hariiroon keessan hojii irratti guddina irratti ta'uu qaba. Gaafa maatiin keessan maatii kee bira dhabe si kabaja. Maatii kee irraa kadhatee si fudhate waan ta'eef. Atuu wal jaallattee jaalalaan walitti dhuftee gaafa kana immoo kara maatii keetti akkasii deebi'uu godhi wantichi. Gaafa kana tokko maatii kee kabajjeetta. Maatii kee biraa eebba qabda. Lammata nama sana ni kabajjaan. Nama illee si kabajee maatii keetti ergatee maatii kee irraa eeyyamaan si fudhate waan ta'eef. Si galeenni akkasidha jechuudha. Kuni jiraa yoo jenne hin jiru. Kanadha gaa'elli iddoo baay'eetti kan diigamu kan gaa'ela diigu yeroo baay'ee kanadha. Isa kana immoo gootanii argamtan rakkoo guddaa keessa kan galee rakkoo keessa deebi'ee kan gangalatu immoo shamarran keenya isinuma sunumaan dadhabne. Of qaba miirri ofii akka abbaan godhate. Ol ka'ee sirraan utaalu waan ta'eef. Dursii waan baateef yaadi. Dursii karoorfadhu. Eessa ga'uun qaba. Nama faana jiraadhu kana faana akkamittan jiraachuu danda'a. Na kabajaa. Haadha koo naa kabajaa. Abbaa koo naaf kabajaa. Anoo maatiisaaf kabajan qaba. Obbolootasaaf kabajan qaba. Yoo inni maatii kee zuuriyaa jiru hundaa sii kabaje. Gaafa maatiin isaa mana kee dhufan mataa baatta taanaan eeyyee sitti gadduu danda'a. Gaafa maatiin kee dhufan immoo of urgufta taanaan maatii keef akka kana taata taanaan sitti aaruu danda'a. Innis gaafa maatiin isaa dhufan mana keessa si ari'a taanaan waan barbaadde godhisiin jedha taanaan gaafa maatiin kee dhufan nyaara gudunfa taanaan itti gadduu dandeessa. Kana gidduutti maal ta'a wal dhabbee dhufaa jechuudha. Kana gidduutti gaa'elli diigamaa ta'a. Sii galee? Kanaaf gama lachaniin iyyuu jaalallee jiraachuu qaba. Ati qofti sin jaalladha jettee irratti wareegameen innillee si jaallachuu qaba jechuudha. Jaalalli qixxeedha waan ta'eef. Malee qabeenya waan ati qabduuf dhiira tokko fuutee mana keessa kaa'uu hin dandeessu. Ilmi dhiiraa fi leenci tokko dhagaa miti mana keessa siin taa'u yoomillee taanaan si gadhiisee si biraa deema jechuudha. Kanaaf baay'een keessanii otoo namni sun lapheerraa isin hin jaallatiin otoo namni sun lapheerraa sin barbaada anaaf taata jedhee dhiirri tokko baay'isoo gaafa nama barbaadu dursee waa'ee simmeetii isaa sitti naasa'atu. Dhiirri bultiif nama barbaadu si wajjin guddachuu dhiirri barbaadu. Jireenyaaf dhiirri si barbaadu jireenya isaa piraayiveetii daqiiqaa tokkoof sirraa gochuun barbaadu. Kallattii jiru hundumaan jireenya isaa piraayiveetii sirraan godhu. Waan jiru hundaa sitti hima. Waan jiru si mariisisa. Maal gochuu akka barbaade illee si mariisisa. Wanti isa rakkisillee si gaafata. Akkam kana gochuun barbaade maal jetta ati kanarratti maaliin na gargaarta waa jedhimee maal gochuun qaba na deeggarii yaadaan siin jedha. Namni bultiif si barbaade sii galee garuu kan bultiif si barbaanne yeroo hundumaa lubbuu koo siifan du'aa si malee midhaan nyaachaan jiru si malee ani dhugaan jiru si malee hirribni nan qabu si yaade kottu deebi'i dhiirri siin jedhu bultiif siin ta'u. Dhiirri yeroo hundumaa suura kee miidiyaarra oofu siin ta'u. Dhiirri yeroo hundumaa miidiyaa kanarra qalaqqalamaa oolus bultiif siin ta'u. Isuma dhugaa jala muraa qabadha. Dhiirri ilatiin akka dubartii suuraa ka'ee ilatumaan kaasu bakkuma barbaade deemu bakkuma barbaade akkuma barbaade godhatu siif hin ta'u. Kanaaf dhiirri jireenya isaa keessatti kustur jedhee waan hundumaa irratti tuffatee bira darbu dhiira sana filadhu. Yaa fokkisu iyyuu habiibti. Fokkisaadhuma sana bareechitee faana jiraachuu hin dandeessi dubartiin. Jaamaa kanayyuu agartuu isaatti bareechitee faana jiraatti dubartiin beektuudha waan ta'eef dubartiin ogeettiidha jireenya ishee keessatti. Sinigaleenni kanaafi yeroo hundumaa chiistaa waan inni qabuuf dhagaa harkisaa waan inni ooleef irreensaa kun waan guddateef hin filatiin sun boor irraa dhuma waan ta'eef sin fayyadu. Namni kun jireenyaaf siin ta'u nama yeroo hundumaa guddina irratti xiyyeeffatu nama yeroo hundumaa kaayyoo jireenyaa irratti xiyyeeffatu nama yeroo hundumaa giiftii mana isaa godhee si muuduus barbaadu sa'aatii sii dawwalu qofa irratti kana nagaa akkam oolte fayyaa keeti akkam jiruuf jireenyire maal gochuu qabna jireenya maaltu jira wanti haaraan wanta kana kan si mari'atu ta'uu qaba yeroo hundumaa.
Kolleekshinii ta'uu qaba jireenya keessan. Bakka jechuun inni kansaa piraayiveetii ati qofaan hin mari'atin. Kansaa si mariisisuu qaba. Jalqabumarraa gaafa sitti dhiyaatu open godhee sitti laayifisa openiidhaan si seensisuu qaba. Kanaan ola si duuba piraayiveetii godhee waanuma sin jaalladha inni lubbuu siifan du'a. Suura kee iimootti waan ol baaseef, suura kee istooriirra waan godheef sin jaallatu dhiirri akka kana. Betalee immoo dhiirri miidiyaa irratti suura jechuun warri jaallatan faarsuu danda'u. Namni jaallatu haadha manaasaa yeroo hundumaa faarsuu danda'a. Sinii galee hundammoo miti jechuudha. Kan sobee fakkeessaadhaanis itti afarsuu jira jechuudha. Booni gastii keessa si barbaadeen si dhabaara qoo isin galte. Kan sitti fakkeessuudhaaf jedhee suura kee miidiyaarra waan maallaqa sirraa argatu qofaaf si faarsuu jira. No, isa sana keessas galuu hin qabdu. Dhiirummaa isatti amanu yeroo baay'ee miidiyaa kan irra hin jiru. Dhiironni dhugaa waaqan isiniin jedha. Dhiironni bultii barbaada. Immoo kan na dhibe boonee qoqooy. Yeroo isheen halaala jirtu istoorii boostii minaamini godhamee fuudhanii gaafa as deebisuu kaan maajii suura sana piraayiveetii jala galchuudha warroonni dhiiraa. Already isheen expired taateetti. Ishi qoy takka waa takkan dubbadha. Tokkoffaa dhiirri dhugumatti si jaallate, haqatti si jaallate, ani karaa barbaadan jaalladhaan. Ani jaallatiina siniin hin jedhu. Dhiirri dhugumatti si jaallatu siitiini walii gadi sin dhufu. Yaa dubbadhe. Badiin ati gooteen keessaan si gorfata. Hiriyaa badaa bukkee fi bakka arrabnillee yoo jiraate keessaan dawwalee bayi achiiti jedhee si gorfata. Dhiirri dhugumatti si jaallate abidda akka malee boba'uu keessa dhaabbatee siif bakka kenna malee sababa xiqqoo sababeeffatee sirraa hin fagaatu. Sila faateen bara kanaan dhageessan yoo namni tokko dhagee bicha yoo hojiirra oolcheef. Dhiirri dhugumatti si jaallate faamilii bukkeen jira, ekelee bukkeen jira, goddanyaa bukkeen jira sababa sitti. Booni beebiin nu waamaa jira mana kennutti. Okay. Ani amma bahe. Ajeen namoo kamirraaf hin ribni na qabeeraayu. Nanna xixiqqoo waan nu barbaadaniif hin dhanna. Kana fakkaata. Yeroo biraa sagantaa qabannee irraa waan kanarraa ni haasofna. Boone amma